Ministeerri muummee Abiy Ahmad yeroo jalqabaaf Tiraampiif deebii kennan. Bulchaan Itoophiyaa guyyaadhaa paarlaamaatti dhiyaachuun dhimmoota garaagaraa irratti deebii kennaniiru. Pireezidantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp irra deddeebiidhaan Ameerikaan ijaarsa dhabbayyaa maallaqaan tumsaa akka turte dubbataa turaniiru. Har'a garuu ministeerri muummee Abiy Ahmad paarlaamaatti argamanii yeroo jalqabaaf kallattiidhaan dubbii Tiraamp gochaa yookiin dubbii Tiraamp dubbataa turaniif deebii kennaniiru. Deebii isaanii maal jedhan lakkisaa hidhabbayyaa unumatu jaaree jedhaniiru. ህዳሴን ካለ አንድ ብር እርዳታ ካለ አንድ ብር ብድር hidha haaromsaa gargaarsa birrii tokko malee akkasumas liqii birrii tokko malee mootummaa fi uummata milkeessee hojjetuu hin danda'u hin jedhamu. Itoophiyaan hidha haaromsaa ijaaruuf gargaarsas ta'e liqii birrii tokko illee hin fudhanne. Hidhi kun ejjennoo jabaa gootota Itoophiyaan ka biyya keessaas ta'e ala jiran kutannoodhaan ciniinnatanii waliin dhaabatanii waan hojjetaniif piroojeektii milkaa'edha. Garuu kana qofaan hin dhaabbanne. Hidha haaromsaa Afrikaa irraa ka jalqabaa ta'e waan hojjenneef Itoophiyaan kan biraa hin barbaachisuuf hin jenne. Hidha bishaanii Afrikaa keessaa isa sadaffaa ta'e hidha Koishaa ijaaraa jirra. Kan humna qilleensaa osoo hin kaasiin jechuudha. ሌላ አያስፈልግም እኮ አላለች ኢትዮጵያ። በአፍሪካ ሶስተኛ የሆነውን ኮይሻ እየገነባን ያለ ነው የንፋሱን ሳልጨምር